Dura dursoo suuraan tun suuraa hijriiti je'amti. Isiin suuraa makkaati. Aayata diiddamii torbaa malee isiin ta madiina'aati. Waan odoo nabi Muhammad nageenyi isarratti haa jiraatu madiinatti hin godaanin irratti buutef. Aayaanni isi'ii sagaltamii sagali. Isiin eega suuraa Yuusufii buute. Lakkooysi isi'ii 15. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Maqaa Rabbii qananii xiqqo'oo guddo'oon nama qananiisun jalqabna je'aa. Alif laam raa. Jecha kana Rabbiitu waan itti fedhe beeka. Tilka aayaanni sun takkaa suuran tun aayaatul kitaabi aayaata kitaabati takkaa qur'aanati wa qur'aanin mubiin isiin aayata qur'aana haqa ibsuuti takkaa mul'isuuti. Rubamaa yawaddu alladhiina kafaruu law kaanuu muslimiin. Warri Rabbitti kafare yookaa morome guyyaa qiyaama'aa hoggaa azaaba kuffaaratii fi jannata mu'minaa argan odoo addunya'arratti asallamnee azaaba ormi kuffaaraa mudate jalaa baane jalaa baanee jannata ormi islaamaa argate argannee je'aniiti hawwu'uu jiraatan. Dharhum orma kuffaaraa san itti dhiisi ya'kuluu wayatamatta'uu haa nyaatanii waan nuti isaanii kennineen qanani'anii wayulhihimul amalu hamileen isaan hamilan yaanni isaan umrii dheertuu arganna je'anii yaadan haa islaamarraa isaan ittisuu itti dhiise. Yaanni isaanii bakkan gayuufi fasawfa ya'lamuun azaaba itti dhufu'uu jiraatanii gaafas waan ati jettuu fi waan isaan je'an beeku'uuf jiraatanii itti dhiise. Wamaa ahlaknaa min qaryatin bitti rabbitti kafarte yookaa balleessite tan balaa itti buufnee fin'e hundi illaa walahaa kitaabun ma'luum tan isii fixu'uuf takkaa balleessu'uuf waytii yookaa yaroo beekamtuu gooneef malee ta biraatii miti. Kitaaba jechuun waytii takkaa ajala jechu. Maa tasbiqu min ummatin ajalaha ummanni hundi waytii isaanii qabamte dura dabranii hin dhuman wamaa yasta'khiruun irralle'ee boodan aanan waqaaluu kuffaarri makkaa nabi muhammadiin akki je'e yaa ayyuha alladhii nuzzila alayhi dhikr yaa kan qur'aanni irratti buufame innaka lamajnuun ati maraata waan maraatan je'u jetta law maa ta'tiinaa bilmalaa'ika maalif malaayikaa wanni ati jettu dhuga'a jettee ragaa sii baatu nutti hin finne in kunta min as-saadiqiin yoo waan jettu keessatti kan dhugaa dubbattu yookaa warra dhugaa dubbaturraa taate je'aniin. Maa nunazzilu al-malaa'ikata illaa bilhaqq duuba Rabbiin akki je'een malaayikan nuti isinitti erginu azaaba malee waan biraatii isinitti hin buutu. Haqq jechuun azaaba jechu. Wamaa kaanuu idhan munzariin gaafa malaayikan azaaban yookaa bala'aan isaanitti buute dhumuu malee qaaxaroon akka jallinarraa deebi'an isaanii hin qabamtu. Innaa naxnu nazzalna dhikr, nuti qur'aana takkaa nuutu qur'aana buuse, nama biraatii miti. Wa innaa lahu laxaafizuun, ammallee numaatu akka nuti itti buufnerraa jirjiiramu'uu fi itti ida'amu'uu fi irraa ir'ifamu'urraa isa tiisa. Rabbiin qur'aana tiisuu ifirra kaaye, if qabsiise. Tanaaf akka Rabbiin buuserraa hin jirjiiramne. Ammoo kitaabban isa dura bu'e tika isaa ulama'atti irkise. Tanaaf irratti wal dhabanii kitaabni tokkichi Rabbiin buuse kitaaba afur ta'e kan akka Injiil. Ammoo qur'aanni tokkichuma Rabbiin buusee waa takka tokkichuma Rabbiin buuse waa takka irraa hin jirjiiramne, ittis hin ida'amne, irraayis hin ir'anne. Walaqad arsalnaa min qablika, dhugumaan si dura ergamoota hedduu erginee jirra. Fi shiya'il awwaliin, tuuta ummata si duratti. Shiya' jechuun tuuta jechuu. Wamaa ya'tiihim min rasuulin, duuba ergamuma isaanitti dhufe mara, illaa kaanuu bihi yastahzi'uun, kan kijibsiisanii xiqqeessan malee hin taane. Akkuma kuffaarri Makkaa si kijibsiisee si xiqqeessetti, kun aadaa kuffaaratii hin yaaddawin. Kadhaalika, akka anbiyaa kijibsiisuu qalbii ummata isin duraa seensifnee anbiyaa isaanii kijibsiisan, naslukuhu fi quluubi almujrimiin, qalbii kuffaara Makkaa kan iimaanarraa garagale seensifna. Laa yu'minuuna bihi, isaan itti hin amanan, isa hin dhugoomsan. Naslukuhu jechuun ni seensifna jechu. Mujrimiin jechuun warra iimaanarraa garagale jechu. Waqad khalat sunnatul awwaliin, aadan Rabbii tan nama ergamoota kijibsiise azaaba itti ergee lafarraa fixu'uu, orma dur kan ergamoota isaanii kijibsiisetti dhugumaan argamtee dhugumaan argamtee dabartee jirti. Yoo irraa deebi'uu baatan, karaan warra si kijibsiisee akkasii beeki. Walaw fataxnaa calayhim baaban min assamaa, ormi kuffaaraa kanneen sitti amannaa mu'jizaa biraa tan akka malaayikaa buusu'uu sirra barbaade sun, odoo hulaa sami'ii bannee, fadhalluu fiihi yacrujuun, hulaa saniin guyyaa adii samii koranii, laqaaluu innamaa sukkirat absaarunaa, ijaatu nu qabame malee kun waa dhuga'aa miti, bal naxnu qawmun mashuuruun, falfalaatu nutti godhame, waan hin jirre garra je'anii mu'jizaa isaan sirra barbaadan isaanitti fiduun waan isaan amansiisuu miti. Mu'jizaa nuti sii kennine itti geessi, waan isaan barbaadan itti dhiisi. Walaqad jacalnaa fi samaa'i buruujaa, buruja 12 samii keessatti uumnee jirra. Isaan afaan Arabatti hamal. Thawr, Jawzaa, Saraxaan, Asad, Sumbulaa, Miizaan, Aqrab, Qaws, Jadi, Dalu, Huut. Burujni kun bakka urjiin dhiyaatu torban qubattu. Torban sun tokkoffaan Mirriikh, manzilli yookaa qubsumti isaa Hamalii fi Aqrabi. Lammaffaa Zahraa, qubsumti isi'ii Sawri fi Miizaani. Sadaffaa Uxaaridi, manzilli isaa Jawzi'ii fi Sumbulaa. Afraffaa Qamar, ji'a, manzilli isaa Saraxaani. Shanaffaa Shamsi, adu, qubsumti isi'ii Asadi. Jahaffaa Mushtari, manzilli isi'ii Qawsi fi Huuti. Torbaffaa Zuhali, manzilli isi'ii Jadyii fi Dalwi. Urjoonni torban tun Oromoo biratti tokkoffaa Lammii, lammaffaa Buusan, sadaffaa Bakkalcha, afraffaa Algaajima, shanaffaa Arba Guddoo, jahaffaa Urjii Halqaa yookaa Wallaa, torbaffaa Basa. Urjoonni Oromo'oo kun hundinuu bakka bultu qabdi. Warra Oromoodharraa waan urjiidhaa beeku irraa baratuun naman dhibu. Wazayyannaahaa linnaaziriin, samii tana urjii xixiqqo'oo fi guddo'oon tan teessu fi tan deemtun tan bifa adda addaa qabduun warra laaluuf bareechine. وحفظناها من كل شيطان رجيم، samii tana shayxaana rahmata Rabbirraa darbame hundarraa tiysine. Yoo shayxaanni samii bayu'uu ka'e ibiddaan darbamaa ittin dhiyaatu. Illaa man istaraqa sam'a, yoo shayxaanarraa yookaa jinni irraa nama dhoysa'aan waan malaaykan jettu butee ceyu taate malee. Fa'atba'ahu shihaabun mubiin, kan sanuu ibiddi urji irraa ka'u mul'ataan jala ceyee gubu takkaa fajaajessu. Wal arda madadnaahaa, dachii akka irra jiraatuu taatuuf bal'ifnee jirra. Wa alqaynaa fiihaa rawaasiya, ammallee gaarotii sosso'uu isii kuttu yookaa dhoowwitu isi irra yookaa keessa dhadhaabnee jirra, akka warra isi irra jiruun hin sossoonef jecha. وأنبتنا فيها من كل شيء موزون، waan beekamaa miizaanamaa dachii keessaa magarsine. Wajacalnaa lakum fiihaa macaayisha, dachii keessatti waan jiraattaniin isinii uumne kan akka midhaanii. Waman lastum lahu biraaziqiin, ammas waan isin isaan hin razaqne kan akka hori'ii, kan akka waan keessa galtanii yookaa uffattaniifaa dachii tanarratti isiniif uumnee jirra, kan waan kana hundaa Rabbumti rizqii hiru. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه، waanuma hunda rooba tayuu rizqii biraa tayuu Furaan isaa bakkeen inni kaayamu nu bira jira, nu harka jira. Wamaa nunazziluhu illaa biqadarin ma'luum. Waan uumnu hunda, rizqii hunda akka maluun mal'etti, likkiin mal'etti hin buufnu yookaa hin kenninu. Wa arsalna riyaaha lawaaqiha. Nuti qilleensa duumessatti erginee kan duumessa dorrobsiisee bishaan guutu. Fa'anzalnaa mina samaa'i maa'a. Duuba duumessa sanirraa bishaan buufnee takkaa roobsinee, fa'asqaynaakumuuhu, duuba bishaan roobaa saniin isin obaafnee obaafattan. Wamaa antum lahu bikhaaziniin, isin furaa waan kanaa harkaa hin qabdan, kan hoggaa feetan bakka rizqiin jirtu banattanii fudhatuu dandeessan. Isin san harkaa hin qabdan. Kan san harkaa qabu Rabbii tokkicha isin uume. Maa isatti amantanii isumatti hin irkanne? Darsi. وإنا لنحن نحيي ونميت. Rabbiin akki ji'u: nuhi kan waa jiraachisu, ammallee numa kan waa ajjeesu. Namni biraa kan jiraachisu, kan ajjeesu hin jiru. ونحن الوارثون, nuhi kan eega wanni uumamte hundi lafarraa dhumte hafee isaan dhaalu. ولقد علمنا المستقدمين منكم, dhugumaan warra isin dura dabre, Aadamirraa qabee hanga ammatti, beeynee jirra. ولقد علمنا المستأخرين, dhugumaan warra isin booda dhufu hanga guyyaa qiyaama'atti beeynee jirra. وإن ربك هو يحشرهم, Rabbiin kee isuma kan warra dabree fi warra dhufaaf taa'u hunda guyyaa qiyaama'aa bakka takkatti, bakka takkitti itti walitti isaan qabu. إنه حكيم عليم, inni yookaa Rabbiin kan dalagaan isaa toltu, kan waa hunda beeku. ولقد خلقنا الإنسان, nama san, inni Aadamii, dhugumaan uumnee jirra. من صلصال, biyyee gal'ii taatee hoggaa dhawan qililchiturraa. من حمإ, bordoda gurraacharraa. مسنون, bordoda bukaayee jirjiiramerraa namicha san uumne, inni Aadami, abbaa namaa. والجان, abbaa jinni'ii, inni Ibliisi. خلقناه من قبل, odoo Aadam hin uumin dura isa uumnee jirra. من نار السموم, ibidda barbada aara hin qabnerraa uumnee jirra. وإذ قال ربك للملائكة, waan Rabbiin malaayika'aan je'e dubbadhu. Wanni inni je'een: إني خالق بشرا من صلصال من حمإ مسنون, an naman bordoda goggogee tortoree jirjiirame gurraacharraa tolfamen uumaa. فإذا سويته, gaafan uumaa isaa guutee, ونفخت فيه من روحي, ruuhii itti afuufee jiraate, فقعوا له ساجدين, isaaf gajje'aa. Isaaf sujuudaa. فسجد الملائكة كلهم أجمعون. Duuba malaayikan hundi Aadamiif sujuudde. إلا إبليس, Ibliis abbaa jinni'ii malee, kan malaayikaa keessa taa'ee Rabbi ibaaduu ture. أبى, inni ni dide, أن يكون مع الساجدين, warra Aadamii sujuuden wajji tayuu dide. قال, duuba Rabbiin akki je'een: يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ Yaa Ibliis, maal argatte kan warra Aadamiif sujuude wajji tayuu diddeef? قال لم أكن لأسجد, jennaanin Ibliis akki je'e: An kan sujuudu takkaa gajje'u hin taane لبشر خلقته من صلصال من حمإ مسنون, nama bordoda gurraacha jirjiiramirraa uumteef, kan anammoo ibiddarraa uumte. قال فاخرج منها, jennaanin Rabbiin akki je'een: Jannatarraa bay yookaa samii keessaa bay, eega dubbii tiyya dhagayuu diddee. Jannanni warra dubbii tiyya dhagayuuf uumame, samiin bakka ibaada'aati. فإنك رجيم, ati rahmata kiyyarraa darbama'a. وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين, abaarsi kiyya sirratti jiraa hanga guyyaa qiyaama'atti. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون, jennaan Ibliis akki je'e: Yaa Rabbi, nan ajjeesinii, hanga namni qabri'ii kaafamutti umrii na dheeressi takkaa qaaxaroo naa qabi je'e. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم, jennaan Rabbiin qaaxaroo inni barbaade, qaaxaroo Ibliis barbaadee miti, qaaxaroo biraa qabee fi akki je'een: hanga waytii beekamtu'utti, waytii wahayyuu lafarraa dhumu'uuf godhamtetti dhiifamta je'een. Sun hanga garrii duraa tan hoggaa afuufamte namuu lafarraa dhumu. Ibliis hanga garrii lammeeysa'atti qaaxaroo barbaade, Rabbiin hanga garrii tokkoffa'atti qaaxaroo qabeef. Garriin lammaffa'aa takkaa lammeeysa'aa tan hoggaa afuufamte namuu qabri'ii bayu, silaa odoo hanga garrii lammeeysa'atti qaaxaroo argate du'a jalaa baya. قال رب بما أغويتني, Ibliis qaaxaroo argannaan wanni je'e: Yaa Rabbi, waan ati karaa qajeela irraa na jallifteef, لأزينن لهم في الأرض, addunyaa tanarratti ilmaan Aadamiif waan ati hin feenen bareecha, akkan abbaa saanitiif jannata keessatti muka ati irraa dhoowwite nyaatuu bareechatti, inumaa lafarratti ilmaan isaatiif waan ati irraa dhoowwite bareechuutu akkaan naa laafa. ولأغوينهم أجمعين, ilmaan Aadam hunda karaa keetirraan jallisa, إلا عبادك منهم المخلصين, yoo gabrootan keetirraa warra sitti amane kan ati tiysite taate malee. قال, jennaan Rabbiin akki je'een: هذا صراط علي مستقيم, kun karaa qajeelaa kan natti geessu takkaa kun haqa eegun narratti jiru hayni sun waan as deemu kan inna cibaadii yaa ibliis gabrootan kiyya kanneen natti amanan laysa laka calayhim sulxaan irree isaanin jalliftu isaanirratti hin qabdu illaa man ittabacaka min alghaawiin orma kuffaaraa kan si jala deeme malee وإن جهنم لموعدهم أجمعين سيفي ور سجل ديم هنداف إبد عذاب تجرى يوكا إيجت لها 7 أبواب إبد جهنم سن بلبلة تكاهلا تربت أبدي تكا إبد جهنم درجة والقبأ تربت أب لكل باب هلان هندي يوكا درجان هندي منهم جزء مقسوم ور إبليس جل ديمر قودة بكما قبد أكجأن درجان إبداتا قبآ تا مؤمن ربتي دلاي hanga dilii yookaa cubbuu isaa itti gubatee eegasanii bayu ammoo darajaan ta gubbatti aantu tan yahuda'aati tan itti aantu tan nasaara'aati tan itti aantu tan saabi'aati tan itti aantu tan majuusa'aati tan jala jalaa منافقات إن المتقين في جنات ور ربت أمني إسا صداته جنة يوكا مسنو جنة كيس قبة وعيون مسنو إجوت بشاني تكا لين بشاني أولي قد كيس يات قبا ادخلوها بسلام آمنين والنئسان جأموا نجيان وج جنة سينا إسني واتكهن سدان ونزعنا ما في صدورهم من غل ور جنة سينسا وان والجبوتي يوكا وان واولي قوت أبوتي هند kan garaa isaanii jiru hunda garaa isaanitii baafnee wal jaalalaan jannata keessa wajji jiraatan yookaa taa'an ikhwaanan obbolummaan calaa sururin mutaqaabiliin fuula walitti deebi'anii siree irra tattaa'anii yookaa ciqilfatanii wajjihaasawan ma'naan kana hoggaa wal booharsu'uu wajji taa'an fuula walii malee killiyyuu walii hin argan waan sireen isaanii gama fuula walii isaanin naannoytuuf laa yamassuhum fiihaa nasab jannata keessatti cinqiin isaan hin tuyxu wamaa hum minhaa bimukhrajiin ammallee jannatarraa hin baafaman nabbi cibaadii yaa ergamaa kiyya Muhammad gabrootan kiyyatti waan as deemu kana odeeysi sun annii ana al-ghafuur anumaatu warra natti amaneef araaram arrahiim anumaatu isaaniif rahmata godh وأن عذابي هو العذاب الأليم أمس عذاب نخية عذاب كفار لا للسوء التدئيس در ونبئهم عن ضيف إبراهيم أدوك سمان بإبراهيم إساني أديس أكا غرفمنين كسمان إسا ملايكا خدلم takkaa 10 yookaa sadii kan Jibriil isaanirraa tokkoo kan Jibriil keessummaa sanirraa tokkoo kan nama fakkaatanii itti dhufan. Idh dakhaluu alayhi faqaaluu salaama. Gaafa nabi Ibraahiimitti seenanii irratti salaammatanii dibicha qalee fi foon dura kaayee nyaatuu didan. Keessummoonni sun nyaatuu didan. Qaala nabi Ibraahiim isaan nyaata dinnaan jara keessumma'aatin akki je'e: innaa minkum wajiluun, nuti isin sodaanne, namni nyaata namaa didu hamtuu gara'aa namaa qaba. Qaaluu laa tawjal jennaanin hin sodaatin je'aniin, nuti malaayika'aa rabbiitu nu erge, rabbiitu nu erge. Innaa nubashshiruka bigulaamin aliim, nuti ilma beekumsa hedduu qabuun si gammachiifna. Ilmi sun Ishaaqi. Qaala abashartumuunii, ilmaan na gammachiiftanii, calaa an massaniya alkibar, anaa dullumti na dhooyte, fabima tubashiruun, maalin na gammachiiftan je'e ajaa'iba godhe. Qaaluu basharnaaka bilhaq jennaan ormi malaayika'aa wanni je'een dhugaadhan si gammachiifne, ilma ni argattaa. Falaa takun min alqaanixiin, warra kennaa rabbirraa garaa murate hin tayin je'aniin. Qaala waman yaqnaxu min rahmati rabbihi illa addaalluun jennaanin nabi Ibraahim akki je'een: lakkii, an rahmata rabbirraa kajeellaa hin muradhu, namni rahmata rabbirraa garaa muratu hin jiru yoo kaafira warra jallate taate malee. Qaala famaa khaxbukum ayyuha almursaluun, ammas akki je'een maali haajan teessan, wanni yaataniif maali yaa ergamoota rabbi? Qaaluu innaa ursilnaa ilaa qawmin mujrimiin jennaani nuti ummata rabbitti kafare kan Luux itti ergame balleessuudhaaf ergamne. Illaa aala Luuxin, warra nabi Luux malee. Innaa lamunajjuuhum ajmaciin illa imra'atahu, nuti warra Luux hunda hunda isaanii nagaya baaf waan amananiif jecha azaaba takka azaabni isaan hin tuqu jaartii isaa malee. Qaddarnaa innahaa lamina alghaabiriin, isiin warra azaaba ganda Luuxitti bu'u keessatti hafee badurraa tayuu murree waan isiin rabbitti kafarteef je'aniin. Hoggaasan nabi Ibraahiimirraa sodaan deemtee akkasitti keessummaan biraa yaate. Falammaa jaa'a aala Luuxin ilmursaluun, duuba hoggaa malaayikonni rabbiin erge sun nabi Luuxitti dhufan. Qaala innakum qawmun munkaruun, nabi Luux wanni je'een an waa isin hin beeku, eessaa yaatanii, eessatti yaatanii, maalif yaatan je'een. Qaaluu bal ji'naaka bimaa kaanuu fiihi yamtaruun jennaanin akki je'aniin nuti sumatti dhufne waan ummanni kee shakku saniin yaana, sun azaaba. Wa ataynaaka bilhaq, nuti haqaan dhuga'aan sitti dhufne. Wa innaa lasaadiquun, nuti dhugaa dubbannaa. Fa'asri bi'ahlika biqixcin min alleyl, halkan keessa Gama bariisa'atti subhi'itti achi aansi warra keeti fi warra sitti amane ganda kanaa baasi. Wattabic adbaarahum, atis isaan booda yookaa maayyii deemi. Walaa yaltafit minkum ahad, nam tokkolleen isinirraa if duuba hin mil'atin, akka balaa yookaa azaaba kuffaara ganda sanitti bu'u argitanii takkaa arganii hin rifanne. Wamduu haysu tu'maruun, gara deemaa isiniin jenne deema'aa dabraa, sun Shaami. Waqadaynaa ilayhi dhaalika al'amr, Nabi Luuxitti waan kuffaaratti bu'uudhaa taa'u odeessinee jirra. Akki jenneen: anna daabira haa'ulaa, hundeen kuffaara kanaa, maqxuucun musbixiin, ganama lafarraa buqqaatee baddi jenneen. Wajaa'a ahlul madiinati yastabshiruun, ummanni Luux warra dhalaa dhiisee dhiira barbaadu, dhiira xixiqqoo areedan baasintu keessummaa mana Luux dhufee dhageenyan ori'aadhaa wal doggomaadhaa gammada'aa mana Luux dhufan. Jara keessumma'aa san wal saamanii itti ida'amu'uuf jecha. Qaala inna haa'ulaa'i dayfii, isaan dhufnaan Nabi Luux wanni je'een: jarri kun keessummaa tiyya, falaa tafdahuuni, kafana narraa hin fuudhinaa, nan xiqqeessinaa, wattaqullaha walaa tukhzuuni, Rabbi sodaadha'a, nan xiqqeessinaa. Itti ida'amuu isaanirra barbaadu'uun. Qaaluu awalam nanhaka anil caalamiin jennaanin, akki je'aniin: siyaa Luux, nuti nama keessummeessuudharraa sin dhoowwine, maalif isaan bulchita? Nuutu bulchee waan feenu itti dalaynaa. Qaala haa'ulaa'i banaatii in kuntum faa'iliin jennaanin, akki je'een: yaa jaran, yoo kan wahitti ida'amtanii fedhii baafatuu feetan taatan, kunoo dubri kiyya kana fuudhaa, waan Rabbiin karaa isinii godhe je'een. Akka shari'aa isatti kaafirri dubra islaamaa fuudhuu ni qaba. Duuba akkas jennaanin, yaa Luux, akka nuti dhiira malee dhala irraa haajaa hin qabne ni beeytaa, us je'aniin. Hoggaasan malaayikan Nabi Luuxin, nuti malaayikaa, nu bira gayuu hin dandayanii, hin rakkatin je'aniin. La'amruka innahum lafii sakratihim ya'mahuun. Rabbiin Nabi Muhammadiin akki je'e: yaa ergamaa kiyya, jiruu teetin siif kakadhe, ormi kuffaaraa sun machii isaanii keessa achi dheeratanii yookaa jallina isaanii keessa achi fagaatanii jiranii irraa hin deebi'an, inumaa keessa gara gaggalanii akkamitti gorsa dhagayan. Fa'akhadhatuhum as-sayha, duuba ummata Luux kan Rabbitti kafaree waan inni irraa dhoowwe dalagu san iyyansi Jibriil itti iyye fuute. Mushriqiin, waytii aduun baatu. Fajacalnaa caaliyahaa saafilaha, duuba ganda ummata Luux san dachii garaan galchinee, gubbaa ganda sanii jala goonee, jala gubbaa goone. Jibriil goflaa yookaa kooluu isaatiin buqqisee. Samii keessa ol fuudhee eegasii gaggombisee. Wa'amxarnaa calayhim xijaaratan min sijjiil, dhagaa bordoda ibiddaan bilcheeffamerraa tolfame itti roobsine, akka nama isaanirraa diidaa gale takkaa gandarraa ala jiru hoggaa inni dhufe dhayee ajjeesuf jecha. Inna fi dhaalika la'aayaatin, waan ummata Luuxitti argame san keessa ragaa tokkummaa Rabbiititu jira, lilmutawassimiin, warra dubbii gaqqabee laaluf isaan gorfamu'u jecha. Wa innahaa, gandi ummata Luux kan Saduum je'amu sun, labisabiilin muqiim, karaa kuffaarri Qureeyshi'ii hoggaa shammadaaf Shaam dhaqu yaa'u keessa jira, kan faanti takkaa onni isaanii hanga ammaa jiru. Si isaan waan san laalanii hin gorfamanii? Inna fi dhaalika la'aaya, waan san keessa gorsaatu jira, lilmu'miniin, warra Rabbi dhugo'oomsuuf. Amma amata 1983 dachii Yahudan Falasxiinirraa qabattee fi lafa Ordon jidduu jira. Yahuda'aa fi Ordontu bishaan ganda san gubbaa jiru addaan qoodata. Bakkeen ganda sanii bishaan baharaatii, Arabni bahrul mayyit je'aan, hara duutuu jechuu, waan waa takka isii keessatti hin jiraannef wanni bishaan sun beekameen hara Luux jechuu. Harti Luux sun ammaan mandara guddaa Ordonii fi mandara Beeytul Maqdis jidduu jirti. Amata 1952 kanin Qudsi ziyaare, harti sun hundi, mandarri Qudsiitis cinaan tokko harka Ordon jira, kan amma amata 1983 harka Yahuda'aa jiru, eega bara 1967 qabatte darsiin. وإن كان أصحاب الأيكة، warri biyya Eeyka'a, isiin biyya daggalaa jechu'u tan biyya Madyanitti dhiyaattu, isaan ummata nabi Shucaybi, لظالمين, isaan warra dilii dalagee if miidhe. Nabi Shucaybii Rabbiin isaanitti erge kijibsiisu'uun. فانتقمنا منهم, duuba isaanirraa biiluu yookaa gadoo baane, ow ajaba'aan isaan fixu'uun. وإنهما, bitti Luuxi fi bitti Eeyka'aa sun, لبإمام مبين, karaa mul'ataa keessa jirtii. Kuffaarri Makkaa waan biyya sanitti bu'e ni argaa, maaliif hin gorfamneen? ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين, dhugumaan warri Hijrii ambiyoota yookaa ergamoota kijibsiise. Hijri laga tokko kan Madiina'aa fi Shaam jidduu jiru, kan amma biyya Su'uudi'ii keessa gama Ordunitti dhiyaatee jiru. Ummanni laga Hijrii qubatu ummata Samuud je'amu. Nabiyyiin isaanitti ergame Nabi Saalixi. Rabbiin isaan Nabi Saalix kijibsiisuu akka ambiyoota yookaa ergamoota hunda kijibsiisuuti godhe. Waan Wanni ambiyoonni hundi itti yaamu tokko ta'eef jecha sun Rabbii tokkichatti amanu'u. Tanaaf jecha namni nabiyyii tokko ambiyootarraa kijibsiise ambiyoota hunda kijibsiise qixaaxa haqa godhate. Akka ummanni Saalih isa kijibsiisu'uun ambiyoota hunda kijibsiisanii qixaaxa haqa godhatanitti. Wa'aataynaahum aayaatina. Rabbiin akki je'e ummata Saalih Samuudif mu'jizaa teenya hedduu kenninee jirra tan gaala dhaga'arraa dhalatetti rarraatu. Fakaanuu anhaa mu'ridiin. Duuba mu'jizaa saniin hin qajeelle, irraa gara galan. Inumaa gaala yoo dhaga'arraa dhalatte itti amanna sitti amanna je'anii barbaadan dhagaan dhallaan ajjeesan. Odoo nabi Saalih hin tuqinaa, yoo tuyxan bala'aatu isinitti bu'aa je'eenii sodaachisuu. Wakaanuu yanxituuna minal jibaali buyuutaa. Ummanni Saalih dhagaa gaaraa qoraniiti mana godhatanii keessa galan. Aaminiin kan mana san keessatti wahayyurraayuu, hattu'urraa, duularraa, bala'arraa if amanan. Takkaa mana san keessatti balaan Rabbiin nutti buusu nun tuyxuu nun geessuu yaadan. An ganda tokko guutu'un kan isaan tulluu takka keessatti dhagaa qoranii tolchan kan manni mootii isaanii keessa jiru arge amata 1952. فأخذتهم الصيحة مصبحين. Duuba isaanii akkasitti Rabbitti kafaree, horii horee, if amananii mana dhaga'aa keessa galu kan nabi Saalih azaabni Rabbii guyyaa 3 booda isinitti bu'aa, eeggadhaa, eega gaala kiyya ajjeeftanii je'ee isaan beeysise dhugo'oomsanii hin amanne. Rabbiin azaaba itti ergee iyyansi Jibriil itti iyye onnee isaanii dhoosee ganama afreeysa'aa dhuman. Famaa aghnaa anhum. Duuba azaaba isaanirraa hin deebifne maa kaanuu yaksibuun, wanni isaan dalagan, horiin isaan horanii fi manni isaan jaaratan. Wamaa khalaqna as-samaawaati wal arda wamaa baynahumaa illaa bilhaqq. Sam'ii fi dachiidha fi waan isaan lamaan jidduu jiru hunda haqaan malee baaxilaan hin uumne. Dhuga'aaf uumne malee taphaaf hin uumne. Wa inna as-saa'ata la'aatiya. Guyyaan qiyaama'aa dhufaaf taa'a, shakkii hin qabu. Gaafas akka Rabbiin haqaaf waan uume uume beekhan, kan namuufuu waan inni dalageen galata galchu. Fasfahi safha aljamiil. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, warra si miidhe saniif dhiifama gaarii godhii fi irra dabrii fi irraa garagali, kan isaanitti hin aarre, hanga Rabbiin kee waan fide fidutti. Inna rabbaka huwa al-khallaaq. Rabbiin kee isa kan waa hunda uume, al-aliim, kan waa hunda beeku. Walaqad aataynaaka sab'an min al-masaani. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, dhugumaan suuraa qur'aanaa tan aayata 7 qabdu tan hoggaa lama buute sii kenninee jirra. Isiin suuraa faatihaadhati, akka Bukhaari'ii fi Muslim Nabi Muhammadirraa odeeysan. Wanni faatixaan masaanii je'amteef isi'iitu salaata keessatti deddeebi'aadhafi takkaa hoggaa lama bu'eedhafi. Walqur'aana alcaziim, ammallee qur'aana darajaan isaa guddo'oo guutuu kan sab'ul masaanin keessa jirtu sii kennine. Ati dureeysaa laa tamuddanna caynayka ilaa maa mattacnaa bihi azwaajan minhum, waan gosa kuffaaraa kan akka Yahuda'aa, Nasaara'aa, Majuusa'aa fa'aan qananiifne laaltee odo'on anis waan akkasii argadhe jettee hin hawwiniif. Ati dureeysa isaanirra caalu, qur'aana beekomsa addunya'aa aakhira'aa kan ammaa boodaa qabu qabda. Addunyaan kuffaarri argate yoo waan ati argatteen wal maddii qaban, wanni isaan argatan waan ma'naan qabne. Azwaajan jechuun gosa kuffaaraa jechuu. Walaa taxzan calayhim, ormi kuffaaraa kan nuti qananiifne sun yoo islaamayuu baatan, maalif islaamayuu oolan, islaamni isaanin jabaataa jettee hin yaaddawin. Abbaa fedheen Rabbiin islaama jabeessa. Waqfid janaaxaka lilmu'miniin, mu'minaaf goflaa kee laaffisi. Akka lukkuun ilmaan ifitti takkaa ilmaan ifiitii goflaa isi'ii laaffiftee if jala seensiftee ammattutti, atis yaa ergamaa kiyya Muhammad mu'minatti haala tolii ammadhu. Waqul innii ana nadhiirul mubiin, orma kuffaaratiin akki jettu: an dalagaan tiyya akka kufr irratti haftanii azaabni isinittin buune isin sodaachisuu, dubbii raga'aan isinii addeessee ji'iin. Kamaa anzalnaa cala almuqtasimiin, Rabbiin akki je'e: orma kuffaaraa kanatti azaaba buufne, akka warra kitaaba adda qoodatetti azaaba buufne. Jarri sun Yahuda'aa fi Nasaara'a. Alladhiina ja'alu alqur'aana cidiin, kanneen qur'aana adda babaasan, kan kitaabban Rabbiin isaanirratti buuse adda babaasan, garii qeebalanii garii didu'uun, aayata gar'itti amananii gar'itti kafaranii, isaan waan qur'aanarraa yaada isaanii gaxxame ni dhugoomsan, kan hin gaxxamin ni kijibsiisan. Cidiin jechuun adda addaan baasan takkaa humna humna godhan jechuu. Takkaa warri qur'aana addaan qoode warra karaa Makka seenu addaan qoqqoodatee irra taa'anii nama Makka dhufu eeganii akka hin islaamoyne'eef qur'aana isa duratti arrabsan. Gariin isaanii wanni ji'u qur'aanni sihriidha, falfal. Gariin isaanii wanni ji'u walaloodha. Gariin isaanii wanni ji'u inni raaga. Akkanatti qur'aana adda qoodan. Fawarabbika lanas'alannahum ajma'iin, Rabbiin akki je'e: yaa ergamaa kiyya Muhammad, Rabbii keetin siif kakadhe, orma san hunda hunda isaanii gaafatu'uuf teenya. Cammaa kaanuu yacmaluun, waan isaan je'anii fi waan isaan dalaganirraa. Fasdac bimaa tu'maru, yaa ergamaa kiyya Muhammad, ammarraa qabii waan itti ajajamte dirree baasii dalagi. Nabi Muhammad, nageenyi isarratti haa jiraatu, san dura hanga bara 3, hanga amata 3 dhoysa'aan islaamatti nama yaamuu ture. Duuba Rabbiin aayata tana buusee dirree baasi je'een. وأعرض عن المشركين, warra Rabbitti waa qindeessurraa garagali. Waan isaan je'anii fi waan isaan dalagan hin dalagini. إنا كفيناك المستهزئين, nuti warra si dhibe sirraa deebifnee jirraa. Warri Nabi Muhammad dhibe, nageenya isarratti haa jiraatu, nama shani. Isaan Waliid ilma Mugiira'aa, Caasii ilma Waa'il, Adiy ilma Qays, Aswad ilma Abdulmuxalib, Aswad ilma Abdiyaguus. Isaan hunda Rabbiin balaa itti buuseti fixe. الذين يجعلون مع الله إلها آخر, isaan warra Rabbitti waa qindeessu. فسوف يعلمون, warri Rabbitti waa qindeessu hundi hammeenya dalagaa isaanii beeku'uuf jiraatan. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون, yaa ergamaa kiyya Muhammad, akka wanni kuffaarri siin je'u takkaa sitti dalagu si dhibu, takkaa qalbii si cabsee si yaachisu dhugumaan beeyna. فسبح بحمد ربك, سبحان الله وبحمده ji'i, Rabbii kee zakkari. وكن من الساجدين, salaatatti jabaadhu takkaa heddommeeysi. Tanaaf jecha Nabi Muhammad, nageenyi isaanirratti haa jiraatu, hoggaa wanni isaa yaachiftu itti argamte gara salaataa ceya. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين, hanga duuti sitti dhuftutti Rabbii kee ibaadi. Yaqiin jechuun.